Yaa Haay Oromoo. haay, assalaamu alaikum warahmatullahi Yaa Oromoo, wabarakatuh. yaa Oromoo, yaa Oromoo, Jirtanii, Rabbi jirra, jaa. jirtu, Hay maal aalu jetta yaa tokko, qaalichana, aalu yaa tokko, Aliyyi yaa Saabit. tokko, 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 tokko. Yaa Aliyyi Saabit, namni si qabatu hin jiru, Oromoon si ni dhattu. Guyyumaa waan Way ati artistiidhaa miti, hangaan an soolaa uffadhee dhufee dubbadhu nagoota aaree gubadhee. Maaluma taate yaa qaalichanaati? Hidhamaan tokko Awwaan feeteraa yoon haasoyte, abbaa feete yoon akkana goggoote. Dantaan qabu maaliifi? Bishaanuma kanaan ganfal godhanii. Waan ati fadhiidoon kun goote, waan ati qancaraan kun goote namni ittiin aaru. Gin wanni na aarsaa maali? Artistummaa kan kee, nama beekamaa kan kee, if gaqqabuu keetitu na aarsa. If gaqqabuu kan kee. Mee Kadiir Martuu laali, Oromoo takka godhee jechaan hin baasu, gochaan waa addaan hin baasu, waa hundaan addaan hin baasu. Takka godhee haasawa. Hammeenyaan garagaratti hin baasu. Hammeenyaan addaan nan baasinaa jee dubbata. Waan haree garraa jechuudha. Guyyumaa Ati waan haree eenyurraa dhalatte? Ati eessaa dhufte? Ani diqaalaadha. Ati maali? Hay, shanyiin takkaaf shanyiin takka yoo waliin teessee dirra jidduu yaaddu walitti hin araarsitu. Ni deebisaa. Nagoomaa afaan bantee lakkaan garuu akka Kadiirii miti, ati duraanuu qoraffeedha. Qoraffee faayidaa hin qabne jechuudha. Xiqqishu. Nagooma Xiqqishu sirba qaamni keetii fi atillee jaaladha yaa mucaa akka gara hin qabne fadhiidoo. Si haata haata kun jechuuti. Faayidaa hin qabdu Alii Saabit. Faayidaa hin qabdu, ati karkarsaa taatee jirtaati. Teessee seenaa as gubbaa hin haasayin. Namni si qabatu hin jiru ati. Maal taate ati? Rabbiin nu dhugaa Ati irraa hin artistii miti, maal Dhugaa teessee gaafa akka fadhiidootti as dubbatte, gubbaa nutti dhugaa iyyita nuti. dubbattee yoo namni jaalate Sumaa fi beelaan atillee jibbe dhugaa addunyaa sana kanarraa nama fa'a. boonuu qabda malee. Uqsum billahi Jaalala sumaa fi kabajaa beelaan dhuunfaa jibbee mucaa qabdu. akka gara hin qabne. Takka shariikummaan waan Takka dhuunfaa joo irraa seenaa. Dhugaa irraa qabu. Takka joo seenaa. Seenaa sirmi nyaatu maal een nyaatu. Dhiirti dhiiraa seenaa sirmi nyaatu maal een nyaatu jedhee itti du'ee bara. Namni jaalata. Oromoo osoo addaan hin baasin seenaa maaliif beekta? Kana san garumaan jaa. Dhugaa dubbattee dhugaa Deemmi siree gubbaa ol garagalite akkana godhe yoon feete. Dhugaa dubbatte yoo Malee jaallatame waa'ee seenaa hin beektu. Ati fadhiidoon qancaraa kun waa'ee seenaa Nama naasa'in. hedduu mufachiisu. Yoo dhugaan ati Namni tokkicha waa'ee seenaa beekte dhugaa waa'ee seenaa haasoyte jechuu taa'iiti lamaan waliin qabi, mataa irra beekumsa qabaadhuti. Beekumsa kan qabda qancaraa. Umriin sira dhumteeti qancaraa akka gara hin qabne. Warri hojjete hojjete. Ish bashitanya. Warri irra taa'e irraa hojjete. Seenaa balleessu. Seenaa abbaan Maaree hojjete. balleessu. Hii Hojjetee namuu xiqqatti seenaa hojjete. dhugaa Maal haasa'oo hojjete? ta'e isaa Yoo hojjete, maal yoo hojjete? dhugaan Oromummaa Waan yoo shanyii sin quuqne yoo akkaataa Oromummaan si gartee quuqe waan taa'ii lachuu hojjete, jidduu waan dubbadhu. deemu cufa. Ati lakkaan shanyii takkaaf sirba takka wallifte moo Oromoo guutuuf wallifte gaafa walliftu san yaa zaaranyaa badaa. Itti aantuudhaan akkasii lakkaa'u Hai akkasii lakkaa'u. badaa badaadhaa. Ummaan teetu Oromoo meeqa fixu turte yoo sanillee feete. Federaala turtee maal akka jaanitti ja'anii dhagaa maaliif si beeynaa miti. Nuti kana kan qancaraa maaltu jala deemee beekuun nagayaan. Hai kanan qabatanii kun firan qabu qaalichi. Kun firan qabu afaan taana kaa kan akkan afaan bane. Baatii takka, lama, Ish. sadii jettee baatii Ani je'e wayi dubbate tokko jee jaan wayi dubbate ganaa biyyeen dubbadhu. Eegasii booda ilmoo Daaf kaayyammaa hoonsa'u. Arraba guyyaa keessaa dip. Taa'iti Oromoo mataa walitti qabitee shayii addaan hin qoodiniiti. Ani addunyaa kanarraa xiqqoo kana gubbaarraa namni biraa hundi saqaccaadha. Aan nama biraa hunda irra laalu. I don't care, dantaan qabu hunda qoshaashatti hin laale. Gin ati Walaalaa miti. ati kan namni beeku kan Waan gaarii namuu ifiin qaanfanne fedha. kan qaanfanne Waan ka taa'ee fokkattuu mataa nama waliin godhanii. dhahu baalagee Waan qancaraa gaarii yeroo fadhiidoo hojjetu, akka waan gara hin qabne gaarii Alii Saabit guyyaamus, karaa gaafa gizee nama deemtuuf hatu madaaltee hatu ati fi Aliyyan takka haala teessaliiti. Namatti tola. Baalagee. Gaa abbootii seenaa akkasii hojjetu. Baalagee balaalaa. Seenaa namoota fedha tola Deemiitii. hojjettu qabaachuu keenyaaf baay'ee nama Kophee taakkoo gammachiisa. bitan nuti if eegi. Abbootii seenaa akkana namuu Caataroo. tiyya tiyya jee karayyuun Nu waa'ee sanyii faana balleessaa haasa'uu keessa qofaa fudhachuudhaaf miti. gaadu. Daafkaa Kana qabaachuun afaan baay'ee nama daafkaa gootee ajaa'ibsiisa. Baay'ee shanyii tan nama beektaa boonsaasi. miti. Garuu Shanyii kan tan hojjetame beektaa sabumaaf. fadhiidoo. Deemnee deemnee Si deemnee jamar ati alaa. ifiif hin hojjenne. Alli akka keetii kanaa hin qabu. Ati alaa. Ganda fiitiif hin hojjenne. Alli akka keetii kanaa hin qabu. Sabaa fi biyya. Magariisa laal. Yoo danda'ame Afrikaa. Gandi haadhatii yaa magariisa kana laal. Waan kana. Warra akkana fakkaatu. Gatti- Bareedina loofa uummata babbareedaa laal. Hin ta'u. Haya. Abbaan waa hojjetee Ati wanti isaa ati. fudhatama dhabdeef hedduu Maaliif beekta waa'ee shanyiidhaa ati? Fidaa shanyiidhaa bee qancaraa. Qancaraa kaagaa hin qabne. Atumaa fi beelaa jibbi qaalichan. Sila xiqqoo kana gubbaa baate. Ish akka nama Oromoo jaalatu. Oromoo tam jaalatta? Nafxanyaa bitamaa. Teessee nama waliin hin fixin. Ati nama waliin fixu jira. Ati ijoollee waliin qabee waliin fixu jira. Siitu ijoollee walii qabee waliin fixu jira, tanaaf beeki. Eeggadhu. Fadhiidoo. Gufuu gufuu lafa deemu mul'annu, gufuu balaadhaa. Namaa namaati suuraa karkaroo godhee afaan bal'ishee taana haa. Ay, taa'ee shanyii addaan qoqqoodeetu uummata addaan fiffilaa salamaa kun kan qaanfanne naatu afatti bilaanaa. Ish, deemee mee badi mee jilaachi. Asuma jalaa badi, waa'ee Oromummaa maal beektaa mitiiti. Bitamaa. Baalagee balaa baxraa. Aliyyi Saabiq viidiyoo dagaagameetiin si dalaga, qalbii haala keetiitiin si sala yoo feete. Waa'ee shanyiidhaa addaan qoqqooduu kana yoon dhiisuu baatte. Yoon takka taatee akka Khadiir martuu kadeemtu taate, is okay. Leesh Khadiir kunis kiyya kunis kiyya ija mirgaa takka godhuu yaadu qaba. Malee bita akkana adda addatti hin yaadu nama. Yoo dhugaan Oromoo taatee quuqamte akkasii yaadi. Ol kee Sanii beekaa ala as teessee afaan nutti hin banin, taana kaa balaadhaa. Cinaa namaan geessu ati. Cinaa namaatu hin geessu, waa'ee namaa haasoyta. If madaali waa'ee namaa haasa'e. Awoo, waan jettu If madaali waa'ee shanyii haasa'e. Anta akka Ati ala sanuu bakka hin buutu. Saree. Ajaa. Anta akka.